Araara lukkuu fideeti. Akkasin jechuutti jiraanii araara lukkuu fideeti goydu araara lukkuutiin galtaanaa jechuun jirti barsiin. Araara lukkuutiin galtaa ati namaa miti nama araara fidaatti. Ajaa'iba bara wallaahi isin uffatee bara isuma uffatee wallaahi karaa lukkuu. Neen gaddallee kan manaa jettee. والله والله انت تنكي وانا ما تناول راديسني والله تنكي ما تدنيا غنوني والله تنكي انت لما انقد عرارة سيقل فدا جيلو كوب دا اذا ما خجالة بربادنا والله اما كم غونه سيدي اما لا منو بليساني لي هنتا ويدا انا دي سيبي خون سيدي سي جرامتي والله اركول كبني لا سجيرون دولي سجيرتي ne jiru tana bakka sin tijirtu barba intala na namni lu kungo سيبي والله تيجي وبليس غيره في سيناجي انت والله يا ولد جيس اللي خساره تخيل انت والله بالاكواني بنت الامان انا تسلاره دبواتي اكواني انا بوليس بقى يقنا رانا شكيتي ور ثم انت رانا شكيتي مليون دولار ما بقول يعني يتقولوا نصدق يتني ولا سمع واسمع يورت الانت تيجي تاكسي انت والله بالله دوبا زيتي ربنيتي توغرات روينه براهو ناي اي سمرا نولا ابان بر اجبر ويالا نرا ويالا ناغل چارار لوكوتي جيت ياد مرا لوكوتي موسي ارار لوكوتي مين لوكوتي دي حسبنا الله ونعم الوكيل جوله نسي ولتت اسيكس كاني هو وجهه والله بالله لا اله جوله بريت قول ولا ولا دكانم لوكوتي ميتي هي نو باك مدلغات اجازه بوبتا oh wai jangan ngerti tuh buat tarik barang kaya barang aku mana gue udah be kam palate tumi mana beli saya terupe nah agal caje buja tuh kau beli saya le nasi ari buja lama dah oh beli saya je nama rudang gara bahas untuk nama barintan nama umat kasih rabbin unagal sini jole kasih dari luarin malu kuat baru ubah jalan kapan lu kau cie umat ni lu kau itu tinggi menjadi entah وبليس يا متى إذا تلا متى أنغرا قليلا والله بالله نمني رادو لنا كتير ميجو سي أكن لقول وانا تينا ما كانوا قربان أنا بيرة تازو مالي معلومات يعني ربيع أنت خيتانا سي والتو ماني أسي والدا سنيا كبر والقرن إني نتبي أنت لجيت والله إيه سي وقبل خمسة ويا ولا يا جي خي يختم هو جادا تبر عادي بر مسكين نه كذا لقى رادو في إجازة هو بتاعه ما نبي ترى لا قلتو ديني نمدي نزرع بنتي على ما بسيني والله دي سجنا خلاص بكرة في الجيران أما أتكلم زميلي تاتا تمام إيجادين أنا رتبت والله بالله لا فتا أنت إيه سجرا إيه سبلا تانا لا لا بقول سيا رام دلا بوجي لا itu mah sehat mari kita ubah betul woi entar gojo sila jiran والله sudah saat ini malah ini sih asal hati wajib ini والله بالله entar gato kakak kaya rute am bawa wajib ala ten jaye tini obole semua yukunu mana jaye والله se obole sila jartu rangka ada bi kuyo jual kenalkan jartu tadi kuyo jual kenalkan jartu tadi jira sini situ mah abdi abu aja ya kan gue wallahi numa bahasa kali cimali abayan nasir besar wallahi billah akati miskin ada ilah lama fa jirenya mana jangan ini jirenya mana sih kana ulun lama itu lama nolo katar kala akati akhirnya dia kan abdi ya ji itu betul betul ya sabi karena mana tuh beru dalaga uti dia nih cuma fata ya nih gitu sih dalaga uti cuma fata nih ati malah kan uti nuh malah wan dalaga sih sih dalaga sih nih punya mana kere mana ऐसा ना बिचारे तो नहीं नॉट mana keren pandai lah kasih mata aja fata nih jiran kenan ani na narkanu ko ni agar takamman tanaw na jelo jur anu hadel mo tanaw at hail mo sa kangam neta mayran wallahi ngana ta ketividi intala silai sa isa do te de te uju aran tana na mush uchu izati miti isumau akko uchu tuni do te de silar ke ma do sao dis ka wallahi sila do bolte na te kare wariya silai sao agar no silai sao do sao Atau usme kali tinggal di rumah itu saya ketemu nyate oleh lu anak beri jira aku patah ke geleng umani riba riba dakka gamu tu oleh rana jadi wallahi anu dia kamu kana
Ini jaartii isaa wajjin gammachuutti jiru alaa kurfaata kan jidduu godhutti jira. Intal kurfaata akka galanii. Obboleettiidha haadha ilmaan timatti galu jirani. Bee isaan uummanni gammachuu walirraa argu obboleessa yaa'u wallanuu naqaaru jira taatee beeksanii kun talfataa biraa hin naqamaa. Rutti gala. Intal maa asii jirtan? Rutti gala. Laa hummaa asitti jiru ma. Wanta kaasitti jiru hooti. Rutti. Nee obboleen yere. Nee isaa baate ka. Ay si jaare. Hayo. Ana aziraan isanii jecha turte. Geelli gala biraan baa. Ate isa ka turte rufte aga amma. Ambara asmaai waa gurgura. Maal? Asbahaan jira. Waa hunta godheetini keessaa beemaa. Nyaata seenaa ina kaayee faate dhuftee dhiiroo gadda kuttee gana deebitee barbaanni yeetii yeroo laatu. Laamu dhumaati waa gurgura. Geela isa kanas gaa yaarsi na bira dhiiseetuma. Oromoo baatii lamaaf akkanaaf deemti. Jaarsi rabbi gubbaa wanni godhe araara lukkuu fideeti. Akkasin jechuutti jiraani yaa. Araara lukkuu fideeti goydu araara lukkuutiin galtaanaa jechu jirti barsiin. Lukkuutiin galtaa ati namaa miti namaa. Araara fidaatti. Ajaa'iba bara wallaahi. Isheen uffatee barimi. Isuma tuffatee wallaahi karaa Neengaddalee kan manaa jette. Wallahi laatiin neengaddalee jechuun tuffatee mayyaa. Ati jaarsi mankee kun dhiigaa haatiin hungaa obboleessa. Jaarsi yaa obboleessa kee ta'us kaa. Yoo na jaalate jarraa wanti qabaate gartee lukkuudhaan fiduraan akkasitti hormatti haaraa godhee na galfata malee. Yaa'anii silaa Nama yoo tuffatanii qabaatin hooree. na yoo qabaatini dirqama fida haafata biyyaraa jechi gurgureetti fidata. Haasasanii baratti naan kuutee sun godhu gisee hundi mataa irratti na finne amma waan haasoftoon agartarree intalli kochiin ganda keessanii kun. Kuchiin amma asirraa asuu jirti haa jaarsi haraara lukkuu fidati jedhanii safara keenya ni beekta safara keenya haa wantiiti. Seetti gadiin bee malee eenyuuti gadiin baadiyyaa. Kan akkasitti iyyita soma gandi guutuun hin dirmanne isa akkasitti iyyansa. Jaarsa keetiin asuma jaartii namarraan dhorkaa obboleessi hiyyeessidhaan ajjeesilleedha. Wallaa faraqa keeti. Jaarsi biyyoon ofii fuudhamaatu xiyyaati dhiisi. Osoo jetteen akkasii miti yaa. Aanaa si haati jaafuu kamitti anis dhiirana dhiireeraan jira akkamitti lukkuu si fida waraara. Ati firan dhaabduu isa san jedhatu waraan deebine amma haaraa dhadhoo ermiin jiraanii bara. Heerumeetiin kan walitti achitti biraa dhiisee akkasii dhufe hafanoo. Naafatama kana walitti geeledha. Wallaahi amma isii biraan fuudhi. Amma dalagaa amma dalagaa. Wallaahi dumaashii xiyya tamaa madaamishii xiyya. Dumaashiin geeleen xiyya tuuraarra rabbii namatti lama keessaa rabbii waliin nu fide. Maallaqa dalaala haalanee akkasitti dalaganna tamaa. Dalagaa illee akkasitti ta'inu. Min dalagattan kaa jira dhiirarraa kophaa wayanii fataa yanii jiraatu nu bara. Qabee amma ajeemee dumaashii xiyya mee natti illee naadini. Gizee isaan akkasitti jechuun lukkuu san fidanii ati illee akkasitti loltu sammee anumaaf jecha malee waan biraatu fi. Sumaachaa lolaamiyan. Laakiin kaa jaarsa kophaa yoo dhugaan jaartee jaalatee kan dhugaan si qabaate. Jaarsi haraara lukkuu qabee fidee malee achi keessatti bareessitis ni loleen. Ollaani ammatee ollaanis kaachura wal ziirzanii wal eegalanii mire amma gaaganaa janii wal gireessanii mire jecha darbar akka boksi wal eegalanii mire sitti achi kuchukuchiin nun guutuun si hirmatte. Beeru kuchukuchii karaa aggisa dubbii takka harka irratti wanni fuudhee ofanaa mi? Beeru Itoophiyaa irratti ture. Maal sun manni kun dalagaa qabu adaamu shiti. Anu ammaan tana akkuma beeraa kana keessatti gabboo jibbi farquma isii obboleetiin jaarsa suusuusaa akkamii Irraa. akkamitti isiin bareedduu sani akkamiin lukkuu haraara fidaa kannaan jira. Isi gaafa nama rabbiiti. Namaati. Eenyudha? Eenyu dubbisatti oomamaa alaa gaddaa. Wallahi nama oduu sirraa guuruutu mana kana jala dhageeffatee dhufe gartee. Maal odeessanii isaanii Isaanii dhiisana. tasaanii dhiisa amma isis beekoo si dhageessitu dubbadhu. Ittiin dubbadammaa. Beelota kaa namni wanni dhaaree asilaa adduma isheettee narraa siitee mare. Jaartee obboleessaa hedduu waatti. Namni dhageessii baran geelanti. Wallah ifiraatitti waan Ittiin yoo si dhageesse. Takka yaadini. Angaa duraan gurbaa kana gaa akka jetti. Isin jaatti deebinii gurguma araara lukkuu bitama. Haadhiiftu naaf. Inni kun amma dhalaa Mee ajji teenye dubbaduree nama araara lukkuu. Araara lukkuu biyyaa geelanti. Isin siin jibar gannoo araara lukkuudha. Ganaa naafate wanti gannaan jibara. Hanganaa inni araara lukkuu dhiise osoo araara gaaraa as kaa'emu. Ittiin gadi. Hanga Intala jireenya araara kasi jaalatu laa akka jibbijalaa bisa akka dheelaa huyyubboo kana bakka bidda bishaan tata jaasu gartee. San fidee dhalaa jaartin kise dhaaban malee. Garuu gaa obboleessaa mana obboleessa jirti haadha abbaa bira hin jirtu jee gaa yoo gaa tuffatee gaa fides
ni malni ni basa laakiin ammoo amma isin inni sun amma deemee kabaraa jaallee galche har'a kan isaa biyyoota takkaan wal qabanii yaani itti kun qabee nama dhufee waan himne wayin sitti hime kun Si matara na tayo na wallahi billahi si kamale gujo arran kana kana ilmu abdi furaga Ammaan sinjaa dalaktee itti obboleessa kan si borokkas na godha gabbaatee eegduus maali sinjaa kun ofii qabatee adiigaa kan shirshirra jijaa wal irraanta na argeetu maqaan fatee gadhiise miyyoo bareechu sana sanuudha. wallahi atis kuree jalatti lajjeessa wajjin jiraataa gubee gadiga ana isiidhaa maal gittaan dubati maal jechuun karaa lukkuusi fide isaa olii malee bakka isaa gadi isaa olii heerumtaa inni kun ammaraata jikka jaabaa kanaa hojjeka shirja ni gartaa duuba inta namni araara lukkuura anattuu fide anattuu si fideemi duuba sayyoo majjaanuma inni duraanuu dhaluma lafaa qaba malee araara lukkuutti fide malee jaartii ayaati jeetii finne ayaatti finne silaa jaartii ayaataate jibicalaa akka kuyyubba yabsu kana si fidaa siin jee maal taatee bifti biyya usi sammuu ta'e tasgabbeessidhaan dhiyeessu sagantaa duuba lafaa akkasumatti tokko laalee dhufataa raadiyoo jiraadhu inni kun akka qabee shirgoodhaarra kun isa boodomaan itti godhaa wanta nama araara lukkuuna fidu dhiirti guutuun kan mana fakkaate sittiin fakkaatu dhiirti miniyaan kana ammaa beela dhiirata kana dura asii kasi jaarsa dubaaniiti isii aadaatu jira nola korma akka jaabaa kanatti beela hoojni kun guutuun nyaatee quufee hatta kaadinnillee shaaraa kanarra nyaataa wallahi akkas lukkuu qabee ciccika akka jettu gan lukkuu kana bobaa jala qabatanii bara lukkuu bobaa jala qabataniiti lukkuu jettu fudhatanii bara godhaaf danii bara ilmoo ciici maal ilmoo silaa lukkuu sana fide hageela diyyatti ciiciidhaa miti boo lukkuma guddoodhaa maal boosu ciicicatti waan agaraa takka bar lukkuu san bari yoo silaa wanni godhanu bara 5,000 kana way hageela di lukkuu ciici ilmoo lukkuu ciici argala wajjin jaamu miskiina bara siin jira aziraatu baadde dhugaadha kanaaf inni kun ol biraa deemnee baatee torbamoo kanaaf yana namni bakka inni bulu beeku bakka nama bulu beeku amma barbaada jabanii karaa raadiyoo tana jechuun magaalaa keessaa gabee nagalchee halkan guutuu halkan lama akkatti dhaabulee mijootiyyaa galfadhaan dhufe mucaa keenyaa seeree araara fiduudhaan lukkoo sudan malee maal ittiin beeku guyyaa lamaan sanaa kana himsiisaa bulee laala akka duddu dubanneede wallahi amma bari intala furan fura daaree numaa fayyituu tanii si erga defaa baantee moo intal wallahi billahi ganaa wallahi akka nama bishaan tanii layaasutti jaalalaa fi jechuun jireenya ofuu ta'anii agartaani. inni duraan misii laalee galfatu dhufe malee isii miyyuu higa daa'imaan mana biyyoon haraara biyyuu Waitu biyyoo anaati tani kan biyyoo guddateebi ani kan laa miyyuu isaa sana dadhabee dhufe malee namni baatii mee guutuu akka ijaartara ilmaan taa'u yooni nama hadiraa emi agaraa godhadee yoo amma habiraa gartee ammas asdaatti gartee Innis nama fuudhee garuu takka kallaa. Hafuudhu. Cammee kana Qabiilaa akka wajjin fataa jechuudha. Shiryetti siin jee miyyoon. Irra bareeddi. Miyyoon garuu waan halaatti nagare. Isaan akkasuma gatii isaanitti illee dubbisne. Miyyoon garuu qishulleetti mafiraa qabdi hedduu nagare garuu bareeddu. Jaanii ijoollee isaanii bareedduu bareedduu maafira qaba. Nyaanni qabsiisu nyaayyoo raachi dhaabimaatii miti. Yoo kana dafartu fuudhe anu ittiin gammada nama araara lukkuutiin deemu irraan dalagu. Mungkin kasan wanni godhe kaji biche wanti fiduuf danda'amaa argotate. Haraara rabbi waliin lolchisiin yoo fudhe rabbi hafuusu garuu gajaarsi duraa hundee hin jabaadhaatiti. Rabbi hafuusu seetti yaabu bara abbaa ilmoo xiyyaati. Ilmoo maali takka darbara takka fororo gurraati bar beektooti. Fororo gurraati akkitti sanan qoba gutti qabdii akka shirgootee guddifataa intala dhalaati. Sawallaala intala dhalaatiimi takkitti san akka feete guddifatti. Kakkitti fororo gurraati. Haala feeteen deemtee guddifatti. Yaa jibaratee si marartu jirtu jaarsa jalaa illee baatu osoo isi cirtee biraa deemte. Namaa fi isaa fi galaanaa walitti karaa fi galaanaa walitti si fide malee isa karaa fi galaanaa walitti si fide malee maaltu raasee keessa bu'aan takka wanni raasee hin jirtu. Amma hafuu dhugsee naa jettu laal hawa inni araara lukkuu shilinkiin dura facaasu kana garaa mun farakee ilmoo biyyaa nama badaa waldaa jiyee.